Biniini Ruutaan haadha manaa Abiraamidha malee nama biraa miti. Kana akkas gootee rakkoo hin qabu yeroo gaarii waliin dabarsan ani viidiyoo sana yeroon ilaalu baay'een gammade jedha. Iyyuun sana gochuun ishii hin barbaachisu qorichaadhaan obaastee akkasumas immoo namni yeroo dhugaatii dhugee wanta biraa keessanii galaa dhallis sababa sanaadhaan in uumama jedha saayinsiin qoratamee yeroo bira gahamu jedha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Geddoo Yuuteeb sabskiraayib laayik gochuun koomentiin na jabeessaa siniin jedha. Lammiiwwan qimamoojjee qaalii siniin jechaa egaa akka iyyuun jechaa jirutti jechuudha. Wanti akkanaa hin barbaachisu kana gochuun ishirra hin eegamu tureeyyuu akkasumas immoo maal jechuudha dhugaatii obaastee jaalalaadhaan hiwayyuudhaayi ammas immoo mucaan ishii daa'imadha ganaammoo irratti daa'ima fiduun gaafa inni jedhuni Biniini ani osoon jaartii qabaadhee yeroo qorra kanaa amma dheerafeeyyuu anaaniyyuu natti tola ture kan jechaa ture innumtiyyuu jechuudha. Ollaan irratti yeroo isaan ilaalu waan gara biraa hawwi fakkaata jechuudha. Ruutaa eeyyee wanta gaarii goote wanta bareedaa goote yeroo jennus immoo dhugumadhaan qorichaan obaasuun hin barbaachisu ture. Innumanni mucaa isaa ilaaluu dhufee osoo ofitti qabattee manyitaatti yeroo inni galee mucaa ilaaluu jaalalaadhaan ani meesin jaaladhaa isatti narratti taasistee jedheenanii waan baay'ee sirratti yaadaa ture jetteeni namatti tola ture jechuudha. Haa ta'ummoo malee jechuudha qorichumti inni dhugeeyyuu hin jiru jechuudha. Waan hundumayyuu jaalateetu eeyyameet kan inni taasisaa ture jechuudha. Namni qoricha dhuge tokko illaafaa humna hin godhatu homaayyuu hin argatu. Abiraam garuu jechuudha hojii hojjechaa bulee dafqaa bulee jechuudha. As kana ba'ee akka ermeelaadhaaf deebii ta'utti jedhee daffarameera naa birmadhaa naa ilaalaa u'uyaa biyyaa marmaramuun qabaa ilaalamuun qabaadha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf Abiraam jechuudha booda akka maraannaniyyuu sodaadhee jira. Sababni isaayyuu jechuudha namoonni yeroo ermeellaan dhuftu waan baay'ee jedhaniini ol butanii gadi butanii ba'aamma sanaa baatee darbe. Ammas immoo addababa irratti qullaasa otoo siiphisa hin cufatiin jechuudha daffarameera. Yeroon ammaa kuni ulfaateera jedhee amma obboleessi isaa bakka shariinaa kee ol butadhuuti surree keessirraan uffadhu qollofadhu jedhuun dirasiitti jechuudha. Isa kanaafiyyuu dhuguma xeenaa isaatiidhaa fi waa'ee isaa hojjetame osoo hin taane xeenaa'uma isaatiif iyyuu ilaalamuu qaba jechuudha. Ruutaan immoo isaa xiggiitti nagattee lafatti na buustee inni jedhu jechuudha maaliif biraa deemte? Maaliif biraa deemte itti sittee maxxantee akkatti nan si jaaladhan jette ofitti aammattee jechuudha. Viidiyoos waraabuun qabdu turte Ruutaan jechuudha. Dhugaan siin jedhe ol galafattee teessistee haasoftee jaalala keessa galchitee jechuudha. Akka inni hin sodaanne inni amma ermeellaan sodaatamu Ruutiyyee ermeellaadhaan wanta sodaatuuf akkasin jedhu. Ermeellaa animmoo akka shaamarree tokkotti waan ansiin jedhu tokko keessa jechuudha. Abaddan Abiraam siif hin ta'u. Isa dhugaan siin jedhe Abiraam siif hin ta'u. Bara fudhataa yeroo fudhata malee jarri kun dhugaa yoomiyyuu gargar hin baane. Abiraam onnee isaarraa ishee jaalata. Isheenis onnee irraa isa jaalatte jechuudha. Amma barbaade haa ta'u boru garuu jechuudha. Akkuma Abiraam Ruutaadhaan akka shonkooraatti na cuunfitee na tuftee akkuma inni jedhe Abiraam jechuudha itti fayyadamee yeroo cinqee isaatii ermeellaa irratti dabarsee boruudhaan garuu ermeellaadhaan gatee biraa adeema jechuudha. Kun immoo yeroo keessa dabarsitee saatii keessa gubdee waan baay'ee keetu dhabuu si barbaachisa jechuudha. Kanaafiyyuu Abiraam amma sin jaalatu isa dhugaan siin jedhe siif iddoo hin qabu. Namoonni baay'een harka si reebuu danda'u wanti baay'een ta'uu danda'a jechuudha. Kun immoo miidhama sirraan ga'a jechuudha. Na viidiyoo sanayyuu akka targituufi dirqamaan qabdee qoricha na hubaastee narratti waan akkanaa raawwatte qulqulluudha hanisiin jechuudhaaf jechuudha. Ati immoo har'a yookiin gowwummaa kee kana jechuudha keessi keessilaa wanni hin qabu akkana baatee qoricha hubaastee malee Abiraam kana iyyuu raawwatu aniif Abiraam gargar hin baanu jechuu dandeessa jechuudha. Yeroo kana immoo nama biraa osoo hin taane situ miidhama jechuudha isa dhugaa.
dhuga warri Hermeellaa hordoftanii jechuudha warri Hermeellaadhaan jaallattan jechuudha. Ani Hermeellaan jibbu baasawwee maaliifan jibba? Sababa nama tokko jibbuudhaan okkoo ani jibbamtuun ta'a Waaqayyoon fuulduratti jechuudha. Hin jibbuun hojii nama malee nama tokko ani wanti hin jibbuun jiru. Ammayyoo ta'eera taanaanii hin miidhamti. Isa dhugaan sin hin jedhee hin miidhamti. Ruuttaan akka gootee jechuudha. Maatii safaana taate yoo ishiin Abrahaamin hin galfatiin maal jette jedha bara fudhachuu danda'a yeroo fudhachuu danda'a bara dulluma isaanii waliin fixu isaan waliin fixu akkuma Abrahaam baroota darban ofitti raajesan anii fi Ruuttaan abadan gargar hin baanu du'a gargar nu baasaa jedhee dubbatee ture jechuudha. Akkasuma dubbiin akkas ta'a haasani galeera na egaa gara biniif itti yeroo deebi'u jechuudha. Wanti gootee tokkollee hin jiraatu jennaan inni kun immoo lakkeedha waan gaarii hin goone waan bareedaa hin goone bakka namatti hin tolu. Inni immoo wajjin hin ciiftus akka barbaadde taatus oma tokkoyyuu miti. Isa kanaaf iyyuu maal rakkoo qaba oma rakkoo hin qabaatu. Isa immoo waa'ee Ruuttaan inni ulfoofti daa'ima lammataa fiddisa jettee immoo lachan isaaniiyyuu hanga kana wallaaltota miti. Ruuttaan nama fageesse waan hundumayyuu yaadu waan hundumayyuu beekuudha. Yoo danda'amaa ta'eyyuu immoo kuni kana gochuun ishii Hermeellaadhaaf deebiidha. Yoo ishiin gowwaa ta'uu baatte ishiidhaaf deebiidha. Akka boruudhaan gatamtuu beekuu qabdi. Waan gaarii gootee jennaan haadhayyuun achi immoo diggisi godhanii diggisaniit waan gaarii ta'e tokko qopheessaniit namoonni baay'een jiru faana waanta ta'eefi achi booda achi harka rukutu. Yeroo kana Ruuttaan viidiyoo kana hin argiti akkamidha jennaan ishiin inaaffarraan kaateeti inaaffata akkasii gochaatu jira. Ruuttaan namni baay'een gaafa ishii faana ta'uu barbaadeera ta'e nama ofirraa kan ishiin darbattu kan inni jechaa ture nuti obboloota ishiitidha nuti ishii faana jirraa waan gootu hundumaa immoo otoo viidiyoolee waraabuu baatteellee rakkoon qabaatu ture jennaan viidiyoo immoo kaameraa imaanii utuu waraabee akka jirutti kan keenya hundumaayyuu idiiti kan godhu isadha. Osoo akka yaadameeti silaa wanti baay'een idiitiin ta'u isa kanaafiyyuu noormaalidha rakkoo tokkollee hin fidu wanta amma kana yaadduhumu tokkollee hin jiraatu bakka haadha manaaf abbaa manaa waan barbaadan gochuu danda'u jedhee jechuudha. Bini asitti baay'ee natti tole dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Sirrii kee jette isa dhugaa inde hiriyoota miti nama biraa faana miti wanta akkasii kan raawwatanii akkasumas immoo kan dhugee qofti immoo hojii akkasii raawwata jechuu mitidha kan inni jedhee jechuudha. Deebii gaarii deebisee baasawee jechuudha bini asirratti jechuudha. Inni biraas immoo warri irratti dubbatan tokko isaanii baay'ee nama kofalchiisu. Namni kolfine namni bakka jechuun fataan jenneen jiru viidiyoo sana keessatti jechuudha dhugaan saniin jedhenna baga goote akka waan hundumaa goote ofiin sarka galfattu sirrittidhaanii ni beetti. Akkasumas immoo kanatti viidiyoo waraabdee gadi gallakkistee fi tokko offaayi saalfikeedha. Akkamitti ana dhiyaatu akkas taasisuu qaba malee akkamitti dubartii waan akkana irratti taasisuu qabaatti jetti saalfatteeti kan akkasittidhaanii ati akkas ta'aa jirtu maaliin safeeffattu hin qaaneffattu ati maal jechuudha maatii waamte maatii gidduutti gudiin ta'e falan ta'e nan ilaalama nan marammarama akkasan ta'a kan jettuu fi sababa maaliidhaafi innaas caaltii ilaalee waan barbaadde si gochuu hin dandeessi. Osoo beekteetta ta'eera ta'e tosii galeera ta'e calli jetteetu jireenya keetti deebita turte. Amma barbaadde qoricha dhiisii waan barbaadde godhi warri dhiiraa akkas jedhe dhugaan isin jedhe warra gaa'ela qaban akkas jedhe jechuudha. Amma barbaadde waan akkana osoo gooteetta ta'e namni waan akkana raawwatu tokko qalbisa hin irraanfatu humna baasa waan ta'eef nuti dhiiradha nu dabarsiisini nu dabarsiste isa kanaafiyyuu calleedhe anin jechuudha zammeedhe anin jechuudha na ati kan deebii ta'aaf jettee fiddee akkuma dureedhe Hermeellaa fedhanin jechuudha. Isa kanaaf wanta kana asirratti hin barbaachisu cululuxxee bultee nyaachaa bulte ganama kaatee irrina qaba kan jettu maalidha an akkasan jedhan fide sinitti mana chiggirii hin qabu viidiyoodhaan miti waan ta'e
irraa qaxaqqaxanii dubbatan ka akkasitti namni kolfine hin jiru hordoftoota namni itti bashannanne hin jiru. Ani jechuudha kaleessannaa viidiyoo sana laa dadhabaa oolee dhufe dhugaa dubbachuuf jechuudha dadhabbii kun dagadhe ani sanatti meeramoo miti waa'ee fi akkan hin qabne ala taa'ee akkanan ilaalu jechuudha nan dagadhe nan irraanfadheen siniin jedha akkaataan inni ta'u wanti inni godhatu maaltu akka inni ta'u jechuudha. Anna roottaan immoo nan haasofsiisaa waan hundumayyuu jettee jechuudha. Isa kana dhagaa yommuu wanta ta'ummoo walumaan ilaallakaa wanta dhufummoo walumaan kan ilaallu akka hordoftootannaa isa kanadha ana akka kiyyatti roottan ammallee of duuba hin deebi'iini garuu waan akkanarra jaalalumaan haramee ijoollee dhiirri dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha dhiirameen qabanan qabadha jetteetta taanaan jechuudha rabbi salphaadhaan siniin jedhe salphaadha de qixxeen gootanii tooftadhaan dhiira tokko qabattee jechuudha akka inni yoomiyyuu jireenya kee keessaa sochoonii gochuu ni dandeessa jechuudha. Yeroo baay'ee shaamarran kan gatii isaan baasisu gaafa inni tokko dubbate bakka isaan immoo dhaqaniitu sanni dubbate sanarra mataa caaluu yookiin hin wacu yookiin hin iyyuu sanarraan kan ka'e dhiirri wacan jaallatu baasawwee dhugaan siniin jedhe dhiirri jaalalaan sossobbiidhaan tuttuquudhaan aammachuudhaan dhiira jechuudha waan barbaadde gochuu ni dandeessa jechuudha. Isa dhugaan siniin jedhe dhiirri baay'een kabajamuu jaalataa kabajamuu jaalataa dubartiin immoo waan baay'ee baatti ana yeroo baay'ee jechuudha ani akka ittiin dubartii yaadu jechuudha dubartii tokko akka ittiin yaadu akkamittiin akka ta'e beektu akka gooftaa Yesuus Kiristoos nu baatetti. Akka gooftaa Yesuus Kiristoos nu baatetti akkasittiin dhiiratoo baatteetti ta'ee jechuudha yookiin immoo ofitti too qabde gaafa kamiyyuu inni ofittiin nu qaba gaafa kamiyyuu nu jaallata waan ta'eef akkasittidhaan jechuudha dhiira tokko kanuma keenya harka keessaa baafna jechuudha namni dhufeetuma bakka maa akkasittiin miidhamta maa akkasittiin kana taata maa akkasittiin kana taata namni sun jireenya koo balleessuuf malee jireenya koo tolchuuf miti kanaaf immoo ijji koo banamee fageessee ilaaluu qaba jechuudha. Innaasa kana siniin jechuun jaaladhaayi ruttaanis ammallee dogoggora qabdi Abrahaamis immoo dogoggora hin qabu ji'a meeqa dogoggora qaba malee dogoggora qabu ji'a meeqaaf isa dheebote nyaatee bulee ilaala. Kun salphina namni maaltiin jedhame biyya keessa jirta fagoo miti kan jirtu hiriyoota gidduu oolta maal ajji viidiyoo waraabde bakka nyaattee bulte miti surree koo butattee hin baatu michigiraallee. Safuudha keessan safuudha arrama jechuudha ila adurreen warra buttaa jira dirasii naftu hin dhufu heegaan dhufu.